Shamar Kafunia can do Kabamtota, Dout of Kenya, TV FiB, Roudon Satikan as Nitimna, Rujal Kabati, Dabarana Bomaka, Sotim. African Mana Marina Genya, Abata Mutmota, Gamto Manike Satiti, Sodabi, Kabachua Kakabdu, Hogantonia, Africa, Garagaraga Fatan. African Mana Marina Genya, Abata Mutmota, Gamto Maniti, Merga Sagale, Sagalin Hakuke Sati, Yotikati, Sodabi, Lamarga Chua Kakabdu, Perzantoni, Senegali, Fi, Africa, Kiba, Ubachi Sanitrum. President in Senegal Mike Salifi kan Africa Kibba Serra Mafozan Kalesa Mari Wolo Tasanin Senegal Magala Dakaritier Gamaretaniti Boda Ipsa Wolo Latanin Mani Maritam Africa Fe Baka Kenwa Kakabusi Ubachi Sanitrum Ardin Africa Biota Shantami Afrifi Umata Bilena Tokotuka Sadi Kabdu Mana Maritza Kesati Mergati Soda B Mergasagale Sagalenaku Kabachu Kabdis Jananitrum Feltiman, Harra Jalkabe, United Arab Emirates, Turkey Fi Masar Imaludan, Wai Ethiopia, Nimaratu, Jodamim. Gamfa Africa, Tergamana da Americada, Jeffrey Feltiman, Dimahida Abaya Kasmasi, Wai Nagenya, Gamfa Africa Rati, Nimaratus, Jodamitra, Tagany Dakada, Balnasagin Desera. Gamfa Africa, Tergamana da USA, Jeffrey Feltiman, Maitopia, Timarachuf Gara, United Arab Emirates, Turkey Fi Masri Nimalu, Jodamitram. Dubbimani wajira di mala America ne de Price ipsa robi kalesa kenanini ambassador Feltiman mud sagal bara kumala maf demito kurra egalani imalaisani egaluisani hubachi sanijrum lolli kaba Ethiopia jiru nagenya fitasga bigam Africa soda akatai ni begna kanjedani Feltimanisi gara biyota kanneni imaluni michota biyota kanneni wali ni mariatusi jedame jiram. Dubbiman kun ittidabaluni motumman Amerika lola kanaf tarkan fin warana furmata hintau jede ak amanule ubachi sani jirum. Ergamni ambasadar chasi warana kanad absesuf diplomasi furmata isadurati haldure tokkomale dukasar abun gara agar te giddu isani jirum maridan akka furatanis ubachi sani jirum. Feltiman yero umati fi gara Ethiopia kan nufan TPLF magalota dasefi kombolcha tuachun magala Finfinnee galufi fedi akka kaban waita himatunanitti taunsalle niyada tamam Feltiman torballam roi malasani Ethiopia kesa golabun debeni ibsa medialef kennanini kayon mumme ministera Dr. Abiy Ahmed finciltota TPLF nanule amaraf afar kesa godansisuf akka taesi hubachi saniturani atawmale erga mumme ministera Ethiopia Dr. Abiy Ahmed warana ogganuf garada warana tidulu isani hordove Warana gegefamin baki won hedun finchil tota ira bilisa bawisani le hubachi saninjirum. Motuman Ethiopia magalota kanen kangad isivne njifano warana tin yojedu gare ntipele figaru di mota kanaf amanta kaninkamne tawzani ti ibsani kanturani. Ambassador Feltiman wa Ethiopia maria chufi biyota dienya ti argaman marisisun nisani kun jalkabamiti. Namni siyasa kuni amma durle biyota baagiddu galeessa kanatti imalani turunsanis niyada tamam. Biyota murasa durasi Sudan, Kenya, Eritrea fi Masri imalun dimma Ethiopia ratti mari taasisuunisaani niyada tamam. Waye nagenya gamfa Afrika kaasun dubbachu akka malanille niyegama jechun BBC afaan Oromootu gabaase. Foramin bulchinsa interneti kuda jafan kopesuma polanditin gegefa muratargama. Foramicha chanati minister data, minister innovation ifi technology, Huria Ali Gorsa imamata digitala mume ministera, Poland Christovel Shubarat Wolin maratanetjurum. Ade Hurian, Ethiopian bocha imamata transformation digitala konna, tourismi omishafi industria kasumasi deme, Aistini hala mijata umu hujuan garagara hujacham jurachus ibsani tijrum. Ethiopian misoma digitala brotin tumsa hujachua kabarbadus ibsani tijrum. Gorsan imamata digitala mume ministera Poland Christovel Schubert gama isanitin biyisani mutano misoma digitala kabdurati adi huriaf ibsa gorani tijrum. Poland agenda transformation digitala Ethiopia kadegartu ibsu isani Ragan ministera innovation fi technology rargami ni mullisa. Gati ingurgurta kintabo baati mudde rati sirrefamni taasfamufi ministeri daldalafi waliti hidaminsa nanawa biksiye tijram. Ministerichi gati gurgurta boba gaba dunya dabalata agar shisu saatin kan kenyasi sirrefamni irati taasfame jira jarani tijrom. Haluma kanan sirrefamni gati benzila irati taasfamin Bati darbe kanichin gurgurama tuzi turera, dabalin taasfamudan,
Litrin tokko birri soddomi tokko fi santima torbaatami afur yakka gurguram murtaus ibsamee tijiram. Bifuma wal fakkaatuun naftaan adiin birri digdami saddeetii fi santima sagaltami afur gaaziin adiin birri digdami saddeetii fi santima sagaltami afur naftaan gurraachi salphaan birri digdami sadii fi santima torbaatami sadii naftaan gurraachi jabaan birri digdami sadii fi santima digdami sagal akkasumas boba'aan xiyyaara birri shantami saddeetii fi santima torbaatami torbaan kan gurguramu ta'u ministerichi ibsee tijira. Manni marii nageenyaa fi tokkummaa naannoo Somaalee hongee naannichatti mudate hordofee kutaaleen hawaasaa deeggarsa barbaachisaa taasisuu akka qabu waamicha dhiyeessee jira. Manni marichaa hongee naannichatti mudate ilaalchisuudhaan ibsaa kan laate yommuu ta'u, uummata naannichaa sababa hongee mudate qe'ee isaaniirraatii buqqa'aa jiru kutaalee hawaasaa deeggarsa barbaachisaa akka taasisaniif waamicha dhiyeessee jira. Hawaasni diyaasporaa lammiilee kanaaf baraaruudhaaf qooda isaas akka ba'u gaafateetti jira. Dhaabbileen deeggartootaa kutaalee hawaasaa kanneen dandamachiisuudhaaf deeggarsa irraa eeggamu akka taasisan waamicha dhiyeessuu ragaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannichaa irraa argame ni mul'isa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hanga hambaatti daawwataa jirtan kun oduuwwan FiB irraa sin biraa gahaa turanidha. Qophiileen keenyaa ammoo itti fufuu turtii gaarii.